kan dhaggeeffataa jirtan qophii sagalee qeerroo bilisummaa Oromoo kallattiin Oromiyaa irraa meetir baandii 16 yookiin kiilooheerzii 17,840 irratti isiniif darbaa jirudha. Taa'ee ofii nawwee ana koo kaleessaa eessa akkan ture ana isa dureessa yaa anaa baran fiigeen quufne bara dargaggummaa bara hunduun harkaa umurii qeerrummaa baran safuu beekee safuunis na beeku bara laga ce'uu nana buuse ceeku baran bara qabu umurii kaleessaa nyaataaf dhugaatiinuu har'amee reessaa bara maatii yaa'ee maaddii tokko nyaatu irraaf jala beeknee bara jaalalli guutuu. Nayyaadadha eeyyee eebbamaan guddootaa sodaan kan nun beekne bara hunduu gootaa seenaa bara beeknu bara hunduu dabaree waan baaneef kan beeknu bara qabnu booree bara mirgaaf bitaan walii galee deemu harki wal jabeessa walitti naggaamu namuu waliin loluu wajjin lola malee qalee wal nyaachisa waliin nyaatu qalee sirnattiin bulmaataa kan abboota keenyaa aadaaf gadaa qabna hin beeknu ammeenya ofirra dabarree bara ormaaf taanu bara hunduu tokko hin beeknu masaanuu baga nagaan dhufteef lafaa walii kaanee bara wal dubbisnu walitti marminee gaafa tokko deemu miilla fageeffatee nagaa nutti dhaamu galaa galaafatee bara waliif boonyee wal boochifnu walirraa fagaachuu baritti jibbinu abbaa damoo jiru ilmi ciisee nyaatu haadha daakuu daaktus intalli weeddistu hunduu waliif dhimma walumaaf jiraata walumaan barrisu maal tol'iisee kaata. bara hodhaan gundoo walakkaa jalqabu bara jaarsi manaa sundeerraa jalqabu bara tokko kufnaan kaan isaaf qaqqabu eeyyee bara sana dheebonnaan aannan yoo beela'an marqaa hunduu garaa tokko eenyutu wal danqaa hunduu waliif daboo gaafa ramaaf meesaa qofummaan hin jiru qe'ee keenya keessa harka tol gargaaree dabaree wal dhiqa jaalalli barasee eeyyee nama dinqaa maaliifan yaadu na yaada maleessaa baran of utubee boqodde of keessaa jedhee baran godhu dubbadu dhageessisee bara dooniin jaalalaa laga nu ceesisee maaliifan yaadu ana sakaleessaa bara hunduu ifaa baran qabne dhoksaa bara daaleef booqee lookoon dallaa keessaa bara nan daganne argatteetu ogsaa dhallis haadha beektee bara jabbiin mar'attu bara bushaayin koo gola kootti galtu maaliifan yaadu har'a hunduu faallaa waliif ta'ee sokkoo faandoo wal nyaachisa fakkeesseetu cuukkoo har'aa harka tarka qabee harka irratti tololaa jilba cabsee ofii masaa goolaa mana inni qabus qixxee isa hin qabne hunduu ala jira manatti ol hin seenne nyaachisee wal nyaataa furdaa keessi offaa eeboodhaan qirqadee madaa walii horfaa bara farsoon seenaa lafatti gatamee qirraarii fi sicoon lafaa ol kaafame bara safuun bareechee barraa'ee kitaabarra guutee onnee golgolaa'e bara hunduu haasa'ee kolfee sooqasa'uu keessaan isa dhiiguu hin jiran dhaga'u bara aadaan gaafa cidhaa qofaa bara of beekuun waltajjiirra qofaa bara hunduu seenaa sa'aa deemu dhaloota ol guddisaa wal ajjeesaas deemu bara kanamoo boruu hin calalle kunis baruma kaa calalaaf dannee bara dhoqqeen makaa bara raafuun buqqee dha'ee mataa cabsuu baran duraa ta'ee walii masaa dabsu bara na argaadhaaf hunduu karaa cufee bara somni mo'ee dhugaan nurkaa lufee abbaa lafa ciisu barcumarraa kufee bara ilmi geeraru mo'ichatu dhufee kanaa birri qaroominni addunyaa qaruuraarraa maqee bara wanta fedhe dhalootatti naqee fedhu tabba baasee mataarra sakaa qaliilees gad buusee gubee sakaa
Barreessaaf dubbisaan lafarra bara guute dinqisiifachiisaaf dinqisiisaan guute. Bara waraqaan qofti dhugaa kana beektu dacheen golgolooftee bara sobaan bultu. Bara hiikuuf jennee furgaasaa saadhamnee bara jennee leellisna barcumarraa kaanee. Bara laabaan du'aa dhaloota yaabbatee jiraachuu awwaalee garaa gargar kaate. Ilaamee saba koo. Kana bara jennee gurra walirraa cirree sirbineen geerraru ormatti walirree. Jeejinee seenaa qalaa egaamma yoomitti kottaa walitumnaa yoo sunuuf bariiti. Harka ol qabannee gubbaa gara waaqaa feenus lafaarree dhoqqee lafaa laaqaa. Kottaani kakannaa waliif seenaaf jennee fuulduratti adeemna kaleessa gaadinee. Keessaan isa beeknu keessa oromummaa meekaanee jiraanna akkasitti himmoona. Of ta'uu odeessaa of ta'uu yoo dhiisne walirratti du'aa walis yoo ajjeesne. Achii lafa dhiinnaa homaa hin seensine lafa jennu hin geenyu awwaara kaachifne. Of mukarra kaa'ee ani isinin qeequ qubas isinitti qabee mataa isinin jeequ. Tokko lama miti hundumti keenya iyyuu namuu bakka jiru hamma fedhe iyyuu. Egaa gaabbii feegeen jennee bor amma gaabbinu of awwaallee teenyee ofiif hin gaddinu. Har'a murteessina amma yeroo kana isa jennu taanee isa taane jenna. Dhaloota boriitiif isamma katabnu do'iirra dabarsinee ofiif haa jiraannu. Barreeffamaan qofa yoo boritti darbe oduu durii ta'a dalagaa yoo dhabe. Oromummaan faaya miidhagina keessaa afaan nu qabanu nurraa calaqqisa. Uffannee miidhagnee akkuma argamnu bakkee qofaan miti keessaa nafaa taanu. Anaaf dhaamsa kooti dhaamsa oromummaa dhala koofsan kennu faayaa fi ogummaa. Jalqaba jiraadhee jiru nan mul'isa sobee of sossobee eenyuttan ga'isa. Nu dhaloonni qubee isa jennu taanee dhugaa haa dubbannu dhugaadhaaf jiraanne. Jedhanii ni gaaf tokko dagatama gochaanis dabarsuun ofaa taanu jamaa. Egaan dhaggeeffattoota keenya sagantaan keenya guyyaa har'aa asirratti goolabamee jira. Nu waliin turuu keessaniif galanni keessan bilisummaa haa ta'u. Sagantaa keenya guyyaa biroon hanga wal agarruutti nagaan nuuf turaa. Injifannoo uummata Oromoof. Gadaan gadaa bilisummaati.